Daawwattoota urjii totubee akkam jirtani nagaa keessanii ani nagaadha galata rabbii. Egaa har'aa akkamitti akka foto tokko yeroo kaane duuba background foto keenyaa sana akkamitti akka sirreeffachuu dandeenyu wajjin ilaalla jechuudha. Osoo gara san hin darbini warroonni YouTube kootiif haarawaa taatan YouTubein koo urjii totubee jedhama. Subscribe, share, like gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa isa kana jechuudha bakkuma barbaannetti yeroo kaane bakka barbaannetti yeroo kaane duuba isaa sirreessuu dandeenya jechuudha. Duraan aappiidhaan fayyadamuu dandeenya. Amma immoo aappii malee osoo bilbila keenya irratti aappii tokko hin fedhin akkamitti akka ittiin sirreeffachuu dandeenyu karaa salphaa ta'een isuma san immoo eessa keessa seennee akkamitti fakkeenyaaf achirratti kan nuuf kennamu jira eessan immoo duuba keenya godhuu hin dandeenya. Dabalataan yeroo isatti duuba keenya galchuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf filaaworii garagaraa wanta barbaanne iyyuu finneetiin duuba keenya kaa'uu hin dandeenya jechuudha. Kanaaf isa baay'ee namatti toludha jechuudha. Aappiin fakkeenyaaf aappii tokko yeroo gadi buufnu kan bilbilli keenya nu buusuu dhabuu danda'a. Bilbilli keenya guutuu danda'a jechuudha. Kana immoo bilbila tokkotti osoo hin fayyadamin aappii tokkotti osoo hin fayyadamin caluma jennee iddoo tokko keessa seenuudhaan bilbilicha sana irratti seennee suuraa keenya irratti finnee ergas booda immoo suuraa keenya duuba isaa sirriitti miidhagsuu dandeenya jechuudha. Eessumatti yoo akaan wanti barbaadne duuba keenyaa jiraatu jechuudha. Sirreeffachuun danda'ama jechuudha. Isa karaa baay'ee salphaa fi karaa gabaabaa ta'een jechuudha. Kanaaf iddoo kamittuu fakkeenyaaf yeroo tokko suuraa bakka mantaanitti kaane garuu suura sun seenicha qaba. Garaa nu nyaata jechuudha. Isa duuba keenya jiru sanaadhaaf immoo akka maka goonuu badhamne jechuudha. Kanaaf immoo isa kana bakka barbaannetti teenye kana bakka barbaannetti akka barbaannetti yeroo kaanetti duuba isaa haala gaariidhaan yookaan haala bareedaa ta'eedhaan jijjiruun ni danda'ama jechuudha. Eessumattuu ka'e wanta barbaade duuba kee jiraata jechuudha. Bakka hin filatu bakka barbaadetti kaatee isa background kee jiru sana immoo sirreessitee of duuba balleessuun ni danda'ama jechuudha. Karaa baay'ee salphaa ta'een jechuudha. Isuma aappii nu gaafatu jechuudha. Deebisiiti immoo wanta baay'ee forsosiin nu gaafatu miti karaa salphaa yookaan karaa gabaabaadhaan itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaaf akkam akka itti fayyadamnu immoo eessa akka seennu maal keessa akka seennu na wajjin ilaaltan jechuudha. Garasumattan isin dabarsa. Warroonni immoo subscribe goone urjii totubee jechuudhaan subscribe, share, like gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Gara isa qabadhee dhufettan isin dabarsa. Na wajjin tura, na hordofaa. Gaa hordoftoota koo akkuma reefu isiniin jechuu yaaletti akkamitti akka foto keenya background isaa jijjiirachuu dandeenyu aappii tokko malee jechuudha. Haala gaariidhaan wanta barbaanne irratti duuba isaa wanta barbaanne irratti deebisnee bakka barbaannetti foto yoo kaane akkamitti duuba isaa jijjiirree wanta nama gammachiisutti jiru dandeenya. Bakka fakkeenya bakka hin taanetti foto ka'uu dandeenya. Isa nu duuba balleessuudhaaf maal nu barbaachisa kan jedhu wajjin ilaalla isiniin jedhee akkuma reefu isin ibsu yaaletti. Isa kanas kan argannu Chrome keessa seentan jechuudha. Chrome hundumti keessanuu ni beektanii akkuma argitanitti isa kana jechuudha. Isa Chrome jedhu kana maal goona al tokko ni tuqaasna jechuudha. Al tokko erga tuqaastanii boodatti immoo qajeelumaan iddoo search kanarratti maal jettanii barreessan jechuudha. Remove jettanii barreessan jechuudha. remove.bg jettanii barreessan jechuudha. Walumaan barreessan jechuudha. Akkuma argitanitti isa kana jechuudha. Isa nama itti barreesse kana yoo ilaaltanii jettanii isa irratti itti barreesse kana qajeeluma kanaan bifa kanaatti barreessan jechuudha. Ergasitti barreessanii boodatti immoo maal gootanii al tokko search goona jechuudha. Al tokko gadi dhoofna. Erga gadi dhoofnetti qajeelumaan garanatti nu fida jechuudha. Wanti nuti barbaannu akkuma argitan kana jechuudha. Kanneen keessa isuma jalqabarra jiru kana jechuudha. Remove image background kan jedhu kana maal gootanii al tokko hin tuqaasan jechuudha. Okay, ergisa al tokko tuqaasnee iddoo itti foto finneetiin remove goone san ofiin nu fide jechuudha. Amma fakkeenyaaf akkuma asirratti ilaaltanitti upload image jedhee nu dhufee jira jechuudha. Isa buleedhaan jiru kana jechuudha. Maal goona al tokko nu tuqaasnaa jechuudha. Okay, erga al tokko tuqaasnee qajeelumaan garam nu geessa bakka foto nu qabnu nu geessa jechuudha. Ani kanaafuu foto kiyya kanneen keessa tokkoon fuudhee isin agarsiisa. Okay.
erga kana foto al takkatti tuqaasanii boodatti mootiyyuu maal gootanii iddoo mataa gubbaarratti dan kan jettu kana yoo ilaaltan mataa gubbaatti iddoo dan jettutu jira jechuudha. Ishee dan kan jedhu kana maal goona al takkatti hin tuqaasan jechuudha. Sitti jettisini godhe sana jechuudha. Al takkatti hin dhooftanii ergas inni sun maal godha kunoo fuudhetuma ofii isaatii iddoo reefsanitti isin fide jechuudha. Akkuma argitan amma suuraa kiyya fidee as kaa'ee jira jechuudha. Erga suuricha kiyya fidee as kaa'ee boodatti mootiyyuu maal gootanii iddoo mataa gubbaa jirtu kana yoo ilaaltan idiit kan jettu kana al tokkoon hin tuqaasne jechuudha. Erga al tokko tuqaasne akka jara kanarratti bifa kana duuba isaa jijjiiree nuuf fide jechuudha. Akkuma argitanitti kan barbaade irratti ofii isaatii galchee naaf fida jechuudha. Yoo ilaaltan jechuudha duubni kiyya jijjiirameera jechuudha. Inni biraan mootiyyuu yoo nu kanan barbaanne fakkeenyaa fi gaalarii keessa kalarii garaagaraa qabaannee filaaworii garaagaraa qabaannee wanta garaagaraa qabaannee isarratti immoo deebisuudhaaf isa kana akkuma argitan jechuudha. Upload background kan jedhu kan xiyyatti qabu kana kan al takka yoo tuqaasan giraas isin fudhata jechuudha. Nama fakkeenyaaf al tuqaasee ilaalu duuba isaa akkuma argitan jechuudha. Okay, akkuma argitanitti bifa kanadhaan kinoo duuba kiyya reefu waan jiru argitanii amma immoo wanta jiru ifuma keessan ilaaltan jechuudha. Giza lama tuqaasan jechuudha. Yeroo qayyartan amma akkuma argitanitti duuba kiyya ofumaan sirreessa jechuudha. Bakka barbaadetti suuraa yoon ka'e bakka barbaadetti suuraa keessa yoo kaatan isin tolu ofuma keessan irratti galchuu ni dandeessan jechuudha. Amma fakkeenyaaf isa kana isaa tuqaasu al lama jechuudha yoon jijjiiruu barbaadu. Akkuma argitan qajeelumaan akka wanta naannoo sanatti kaa'anidha jechuudha. Egaa akkuma ilaaltan kanatti jechuudha haala bifa barbaadan kanaani jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Egaa kanuma irratti ilaalchisee jechuudha nuti wanta barbaadne irratti sirreeffachuu ni dandeenya. Yoo ilaaltan immoo isma kanneen keessayyuu kan barbaadan sirreeffachuu ni dandeessanii erga sirreeffattanii kaatanii boodatti amma fakkeenyaaf ananaaf ta'a kan jedhe kana erga sirreessee ka'e boodatti mataa gubbaa akkuma argitanii qashtii jira yookaan isa mallattoo mataa gubbaa sanaan maal gootan jechuudha. Download gootanii jechuudha. Isa baay'ee namatti toludha. Okay, anama fakkeenyaaf inni kun natti toleera haa jedhuuti isin kan barbaadan irraa sirreeffachuu ni dandeessanii. Iddoo barbaadan wanta barbaadan kan alatti illee kan bilbila keenya irraa qabnu akkamitti irratti sirreeffachuu dandeenya isa irratti kan jedhu immoo ammallee achumatti wajjin ilaallaa sumas keessaan baane. Okay, fakkeenyaaf ani isa kun naaf ta'a jedhee asirratti nan dhiisa. Ergan dhiise immoo mataa gubbaatti akkuma argitan sana isa mallattoo daawunloodii qabdu tana jechuudha. Ishee maal gootanii al tokkoon tuqaastan jechuudha. Erga al tokko dhooftanii ammallee iddoo akkaan isinii fida. Yoo sheerus godhuu barbaadan sheeriin gootu. Yoo sheerii godhuu barbaadan isa mataa gubbaa kana sheer gootanii. Yoo daawunlood godhachuu barbaadan immoo akkuma argitanitti daawunlood godhuu yeroo barbaadan kinoo isa kana dhooftan jechuudha. Kan gubbaa sheeriidha kan jalaa mootiyyuu daawunloodidha isa ta'udha jechuudha. Ergasii ani maalin godha daawunlood kan jedhu kanan dha'a jechuudha. Erga daawunlood jedhu kan dha'e immoo ammallee maalin godha daawunlood kan naan jedhu kana maalin godhachuudha. Al tokko nan tuqaasu jechuudha. Okay, maal ta'ee jira jechuudha. Akkuma argitanitti jalan irratti download naan jedheera open jedha bakka dhumateera jechuudha. Download godhatanii jechuudha. Egaa ka isa kana fakkaata wanti asirraa jechuudha. Inni ittaanu mootiyyuu isa garanaa kana jechuudha. Akkuma argitanitti amma fakkeenyaaf kuni kan bilbila irra jiru kan ofii isaatii isinii fidu bifa kanaan jijjiirrattan jechuudha. Kan ittaanu mootiyyuu yeroo ilaaltanii jettanii isa kana wanta bilbila keenya irraa qabnu background fakkeenyaaf hababaa ta'uu filaaworii buldingi garaagaraa wanta bareeda garaagaraa yoo qabaanne kan bilbila ofii keenya jechuudha. Ofii keenya kana dhoofna jechuudha. Upload kan jedhu kana dhoofna. Isa al takka nan tuqaasa inni maal naa fida jechuudha. Bilbila kiyya keessaa naa fida jechuudha. Akkuma argitanitti bilbila kiyya keessaa naa fida. Egaa ani immoo ammallee ofuma kan koo yookaan isin wanta barbaadan duuba galchuu dandeessanii waan qabdaniyyuu an ammallee fotoo kan koo tuqee dan ishee jettu mataa gubbaa sanaan dhaha jechuudha. Akkuma argitanitti maal godhe jira jechuudha. Suuraa kan koo sana fidee duuba sana galchee jira jechuudha. Duuba sana galchee jira jechuudha yoo ilaaltan jechuudha.
isa kana fakkaate jechuudha suuras qabattanii wanti biraas qabattan akkasuma barbaadanii irratti galchuu dandeessan isiniin jedha isa baay'ee namatti toludha jechuudha fakkeenyaaf nama as keessaa okay filaaworii sun qabaadha ta'ee okay as keessaa ani filaaworiin qabnu tureedha malee osoo filaaworii qabaadha ta'ee fuudheen sirratti isiniif galcha jechuudha kanaafuu isin immoo isuma barbaadan sana irratti duba keessan sirreessuu hin dandeessanii akkuma isiniin jedhu jechuudha isa kana fakkaata isa aappii baay'ee namatti toludha isuma waan tokko isiniin barbaachisu waan tokko isiniin gaafanne bifa kanaan ammallee isuma kanallee download gootan jechuudha mataa gubbaa ergas download isiniin jedha dakkaan isinitti hima jechuudha ammallee download jettaniin fixee jira jechuudha bifa kanaan itti fayyadamuu ni dandeessan isiniin jedha egaa daawwattoota koo yoo isinii tole mootiyyuu namoota birootifis share gochuudhaan anas mootiyyuu like subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha isa kana immoo yeroo kamuu dhufneetiniin isatti barreessine kanan jira miti amma bakki isin seentanii barreessitan kiroomi seenaa isiniin jedheen ture kiroomi keessa seentanii yeroo marayyuu barreessuun rakkoo ta'uu danda'a al takkatti maal goona jechuudha al takkatti isa kiroomi dhuftu kan eegatti barreessitanii boodatti mootiyyuu iddoo kiroomi kanarratti erga barreessitanii maal gootan jechuudha kinu remove.bg kan jedhu kan erga barreessine kaanee tuqaa sadeen sana ni argatan natti fakkaata tuqaa sadeen mataa gubbaatti argamtu tana jechuudha ishee sana maal gootanii al tokkoon tuqaasnaa jechuudha yeroo mara kiroomi keessa seenuun nu barbaachisu waan ta'eedhaaf ishee erga tuqaasnee al tokkotti gadi dhoofna erga gadi dhoofne akkuma argitanitti jechuudha add to home screen jedha jechuudha add to home screen kan jedhu kana maal goona al tokko irratti dhaanna jechuudha ergasii screen keenya gubbaarratti nuuf baha jechuudha wajjin ilaalla an al tokko inan tuqaasaa jechuudha akkuma argaa jirtanii add to home screen kan jedhu irratti gubbaarratti search godheetiin nuuf baasaa jira add godhachaa irra jechuudha amma argitanitti immoo remove.bg kan jedhu cancel jedha add jedha isin maal jettaniin jechuudha isa add jedhu kana maal gootanii al takkan tuqaasan jechuudha screen keessan irratti baafachuudhaaf amma maal ta'ee jira jechuudha akkuma argitanitti ammallee kinu asitti add godhaasin jechaa jira jala kanarratti add gootan jechuudha add kan jedhu kan dhoofna ammallee ergasii add ta'ee jira jechuudha gabaabumatti add nuuf ta'ee jira isiniin jedha egaa ka erga add ta'ee mee as keessaa baanee haalaallu bilbila keenya gubbaarratti jira mumba'u ol nu bahee yeroo kamiyyuu achirraa fayyadamuu hin dandeenya amma gubbaan irratti baha jechuudha bilbila keessanii okay gubbaa kana irratti baha akkuma argitanitti yoo ilaaltan jechuudha keno remove.bg kan jedhu bilbila kiyya gubbaarratti naaf bahee jira jechuudha ani yeroon barbaadetti kiroomi nan barbaachisu jechuudha akka amma reefa isin jedhe sanatti tuqxanis gubbaarratti yoo baafattani homaa kiroomi nan barbaachisu jechuudha kenu anduraanis waan baafadhee jiruuf asirra jira jechuudha remove kan jedhu remove.bg kan jedhu achirra jira jechuudha kanaafuu maalan godhachuudha yeroon barbaadetti ani yeroo mana barbaachisetti dhufee isa kana maal godhaa tokko tuqaasa jechuudha hojjinaa ilaallu durachi kiroomi seenaa isiniin jedhe maaliif kiroomi seentanii yoo asirratti aadiin godhatin jechuudha screen gubbaa aadii yoo godhatin laazim kiroomi isin barbaachisa jechuudha amma immoo kiroomi nu barbaachisu as gubbaarratti erga kanti nu bahee maal goona al tokko nan tuqaasa jechuudha isa kana jechuudha al tokko yoon tuqaase qajeelumaan achi nu geesse jechuudha karaa baay'ee salphaa ta'e jechuudha akka duratti itti barreessinee search godhuun nu barbaachisu kinoo yoo ilaaltani fuudhee san nu dhaqe jechuudha achumatti nu deebisee jechuudha yoo argitan jettan kinoo isa baay'ee namatti tolu akka aappitti gubbaatti isinii baha warroonni isinii hin galle yoo jiraate koomentii jalatti barreessadha irra deebi'ee wanta isiniif hin galle sana ifa isinii godhuun yaalan jedha warroonni YouTube kootiif haaraa taatan YouTubein koo urjii totubee jedhama subscribe godhaa share godhaa like gochuudhaan nu jajjabeessaa wanta barre immoo walirraa barraa kana isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u hundumti keessaniyyuu iddoo jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu turtii gaarii